Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoo ameen. Maaloo yaa Waaqayyoo Uumaa keenyaa, kaayyoo dideen kunoo madaan keenyaa. Seenaa luba faarfataa Zagayyee Camadaa. Lubni faarfataa Zagayyee Camadaa bara 1991 godina Shawaa Lixaa aanaa daannoo ganda daannoo Roggeetti abbaa isaa Camadaa fi haadha isaa Xajjituu Balaachoo irraa dhalate. Maatiin luba kanaa ijoollee baay'ee haa qabaatan iyyuu malee maatii kanaaf ilma tokkicha ta'ee qofaa isaa dhalatee fi isa dhumaati. Lubni kun akkuma nama kamiyyuu umriin isaa barnootaaf geenyaan mana barnootaa galee barataa kan ture, ijoollummaa isaarraa eegalee mana amantaa keessatti kan guddatedha. Mana amantaa keessatti guddachuu qofaa osoo hin taane jaalala mana amantaa isaaf qaburraan kan ka'e rakkoo mana amantaa kootii taa'ee ilaaluu barnoonni koo natti hafuu jedhee barnoota isaa addaan kutee kawwaala yookaan gadaama deemuun barnoota mana amantaa abinnatii baratee bara 2008 aangoo daaqonummaa funachuudhaan gara biyyaa deebi'e. Galaan itti tubuu didee guutee ijoollee kee hedduu galaafate. Lubni Zagayyee yeroo sanitti hiriyoota isaa wajjin ta'uun rakkoo mana amantaa gama daaqonummaan jiru hunda isaa furee waggoota 6 tajaajilaa kan turedha. Kana qofaa osoo hin taane Lubni Zagayyee barattoota dilbataa keessatti itti gaafatamummaa fudhachuun adda durummaadhaan gaggeessaa kan turedha. Akkasumas sagalee kiiloleedhaan faarfataa saba Waaqayyoo tajaajilaa kan turedha. Faarfachuu qofaa osoo hin taane faaruunsaa nama hunda akka gahuuf siidii tokkoffaa mata dureensaa daandii ishii sirrii kan jedhu baasee bara 2011 hojjatee saba kiristaanaa biraan gaheera. Dandeeshe sirrii kana booti kwa anta salphootu midhaanaa morma kwa biraan ammaatus dandeessu amantii kwa. Haaluma kanaan Lubni Zagayyeen siidii lakkoofsa 2 mata dureen isaa nuti kiristoos isa fannifame lallabna kan jedhu hojjatee saba kiristaanaa biraan gaheera. Kana qofaa miti uummata sagalee Waaqayyoo dheebote afaan inni dhaga'uun kan barsiisaa ture ija mana amantaa saniiti. Lubni Zagayyee osoo kanaan jiranii akka fedha Waaqayyootti bara 2013 bara darbe kana keessa durbee birqee guutuu waliin gaa'ila isaanii gaggeeffataniiru. Lubni Zagayyeen haalli siyaasa naannoo isaanii hedduu ulfaatee luboonni kaabarraa dhufan sababa siyaasaatiif mana amantaa gatanii yeroo godaanan kanarraa ka'uudhaan mana amantaa sanaaf furmaata ta'uuf kan ofitti murteessan Lubni Zagayyeen baruma kana keessa aangoo lubummaa fudhachuun mana amantaatiif gumaacha guddaa taasisaniiru. Akka dhala baankaa
ገደሉ ዳዳብኔ ምህዳም ሙቲባያቴ ናማይቲ መኑስዳብኔ ሃ ተው መሌ ሉምኒ ዘገዬ እርገልቡማ ፉለተኒም ቦዳ mana amanticha hala barbaachisuun gadi fageenyaan tajaajiluu eeganillee akkasumas mul'ata dhiiraa yoo qabaatanillee mul'anni isaanii hunduu boolla seenee manni amantichaas luba tajaajilaa akkanaa kana dhabuu dandeesseetti. Lubni sagayyee hawaasa isaa biratti nama kabajamaa fi xiqqaa fi guddaan kan adda hin baasne firaafi orma kan adda hin qorne garaa laafessa nama hundaaf yaadu ijoollummaa isaatii kaasee namoota wallaban kan araarsuu fi waa'ee isaa tarreessanii fixuun kan hin danda'amne ta'uu hawaasni inni keessatti dhalatee guddate ragaa ba'u. Kana malees lubni kun siyaasa kamiin iyyuu kan hin deeggarre akkasumas kan hin mormine nama amantaa isaa qofaaf jiraachaa turedha. Eeyyichi digaana bootee koonoorra soohammaatee furmaata isaa wallaalee maartee nuusitti wawaatee. Lubni kun haadha manaa isaa waliin akka obbolootaatti kan jiraatan kolfuuf taphachuuf malee guyyaa tokko walitti bu'iinsa kan hin qabne waggaa tokko qofaaf waliin jiraatan. Maqaa isaa kan ittiin waamamu mucaa dhiiraa tokkos argataniiru. Maal godha garuu ni argan malee ilaalanii hin quufne. Lubummaa isaaniis ni fudhatan malee ittiin tajaajilanii lafa garaa isaanii hin geenye. Aangoo isaa Waaqayyo irraa fudhate akkasumatti fudhatee gara Waaqayyoo deeme. Lubni kun erga gaafa guyyaa 3/7/2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qidaamee akka tasaa manaa bahanii deebi'uu dadhaban rasaasatu itti roobe. Waraana mootummaatiin ajjeefaman. Reenfi isaanis ala bulee guyyaa itti sila fannoo gooftaa saba Waaqayyoo eebbisan guyyaan sanbata qulqulleettii guyyaa gaggeessaa isaanii taate. Maaloo yaa Waaqayyoo uumaa keenya faayyoo dideen kunoo uumataan keenya. Galaanitti tokkoo didee guutee ijoollee kee hedduu galaafate. Firaa isaanitti nagaa hin dhaabanne maatii isaaniis hin dubbifanne haadha manaa isaanii wajjin jiraataniinis waayyuu hin jenne. Mucaa isaanii arganii dhabuuf jiran kanallee sirriitti hin dhunganne. Akkasumatti dhokatanii gara abbaa isaanii isa tajaajilaa turanii deeman. Dhaamsa luba Zagayyee Camadaa uummata kiristaanaa hundumaaf. Dandeeshe sirrii kana bootiko anta salphootu miidhanna morma ko biraana maatus dandeessu amantiko. Egaa yaa ijoollee koo hin gowwoominaa. Biyyi lafaa kun umriin ishee dheeraa fakkaattuyyuu gabaabduu akka taate anarraa baradha. Ani kaayyoon koo kanan karoorfadhe karoora gabaabduu kana osoo hin taane waan baay'ee ture. Garuu wanta fedhes
waaqayyoos akkuma fedhetti wanta fedha isaa raawwatee ani gara isaa deemeera. Yaa ijoollee koo barattiin bara dhumaati, eenyullee gaabbii galee foonii fi dhiiga gooftaa osoo hin fudhatiin gara gooftaa akka hin dhufne bara gabaabduu kana jettanii waliin jibbinaa. Hanga jirtanitti wal jaaladhaa. Namoonni na beektanii fi na hin beekne hunduu adaraa kanan jedhu haadha koo, haadha manaa koo fi mucaa koo naaf guddisaa. Mana amantaa koo aanaa daannoo Roggeetti kan argamtu mana amantaa qulqulleettii Dubree Maariyaam osoo isin jirtanii akka hin cufamne keessumaa hiriyoonni koo marti kan na beektan kan wajjin tajaajille hundi keessan adaraa mucaa koo, adaraa haadha manaa koo, adaraa haadha koo, adaraa mana amantaa koo, daandii ishii sirrii kan abboota koo akka qabattan, daandii qulqulloonni itti wareegaman, wareegamtoonni ittiin wareegamanii karaa ishee qulqulleetti kana daandii ishii dhiphoo gara gooftaa keenyaatti nu geessitu kana qabattanii akka deemtan adaraa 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 jedheen dhaamsa koo isiniif dabarsaa. Nagaatti. Dandeeshe sirrii kana booti koo anta salphootu miidhanna morma koo jiraan ammaatus dhiyeessu amantii koo. Dandeeshe sirrii kana booti koo anta salphootu miidhanna morma koo jiraan ammaatus dhiyeessu amantii koo. Dandeeshe sirrii kana booti koo anta salphootu miidhanna morma koo jiraan ammaatus dhiyeessu amantii koo.